Yeroo ammaa balaan tiraafikaa haala suukkanneessaa ta'ee lubbuu namaa fi qabeenya irratti miidhaa qaqqabsiisaa jira. Akka ragaan abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaa agarsiisutti umuriin namoota miidhamaa jiran irra caalan waggaa 5-29 gidduutti kan argamanidha. Kana jechuun immoo humna oomishaa ta'uu isaati. Barreen gaddaa balaa waliigalaan mudate 3,569 yoo ta'u, namoonni balaa kanaan lubbuun isaanii darbe 1,411 dha. Bara kana immoo balaan mudate 3,566 yoo ta'u, namoonni lubbuun isaanii darban immoo 1,339 dha. Bara 2011 qofa qabeenyi barbadaa'e 1,100,040 ta'a. Marii sosochii hubannoo ummataa balaa tiraafikaa hir'isuu irratti xiyyeeffate abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaa fi komishiniin poolisii Oromiyaa waliin qopheessaniiru. Marii bara kanaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti hojiin hubannoo uumuu kan hojjetamaa ture xumurri isaa bakka qaamoleen dhimmi ilaallatu argamanitti magaalaa Adaamaatti taa'ameera. Mariin bara kanaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti hojiin hubannoo uumuu kun hojjetamaa kan ture xumurri isaa bakka qaamoleen dhimmi ilaallatu argamanitti magaalaa Adaamaatti taa'ameera. Hirmaattonni marii kanaas balaa tiraafikaa hir'isuuf dhimmoota hudhaa ta'an kaasaniiru. Akka komishinii poolisii Oromiyaatti yeroo amma karoora guyyaa 100 hammas jalqabamee kan jiru sochii kallattii karaa geejibaatiin nageenya mirkaneessuudhaan ala sochiiwwan geejibaa jiran hundinuu haala kallattii gadhiisanii haala nageenya biyyattii booressuu keessaa iddoowwan galan jiru. Kana daandii qabsiisuurraa kan ta'e qaamolee hunda qaama nageenyaa wajjin waliin qindoofneetu kan deemaa jirru. Hawaasaaf hubannoo uumnee lubbuu qaalii ta'e kana akka miidhamne godhuudhaaf tokko taanee hojjetuu qabna. Abbaan taayitaa wanni jalqabee hojjetaa jiru jira waggaa waggaadhaan. Kaka'umsa uumee hubannoo uumee jijjiirama uumaa jira. Qindoomina poolisii wajjin hawaasa dhimmi isa ilaalu wajjin uumaa jira. Kun cimee itti fufuu qaba waan jedhu qaba. Lubbuu namaa irratti hojjeta seektarri kun. Garuu gama mootummaatiinis xiyyeeffannaa argachuu qabuun argannee waan jedhu nan mul'ata. Maaliif seetan? Gama loojistikiitiin fakkeenyaaf ammoo kaasna ta'ee godinoonni baay'een loojistikii gahaan qaban humna namaa gahaan qaban. Balaa tiraafikaa kana hir'isuudhaaf inni guddaan hunduma dura ilaalcha hawaasa keenyaa jijjiirudha. Ilaalcha hawaasa keenyaa amma hin jijjiiramnetti ilaalchi naannoo kanatti jiru, ilaalchi konkolaachisaa wajjin jiru, ilaalchi gargaaraa wajjin jiru, ilaalchi abbaa qabeenyaa wajjin jiru. Kana qofa oduun taan immoo ilaalchumti imaltoota keessallee jiru yoo jijjiirameen alatti balaan kun ammas taanaan. Hir'achuudhaaf baay'ee deemuu hin dandeenyu. Komaandar Shittoo Lakkisaa komishinii poolisii Oromiyaa irraa waltajjii kana irratti argamuun gaafilee hirmaattota irraa ka'aniif deebii kennaniiru. Naamusa tiraafikii wajjin wal qabatee dhugaa dubbachuudhaaf tiraafikoonni keenya iddoo kaleessaa jiru yoo jenne mana keessaa kan ka'edha. Hawaasnis ragaa bahuu hin danda'a. Sirriidha taappeellaan taane itti maxxansinee too hin taane hin nama jira kanaan dura. Ammas hafeeraa guutumaan guututti yoo jenne hin nafu. Komishiniin keenya sadarkaa tokkoffaadhaan. Karoora isaa baasee kan qoratu yeroo yeroodhaan kan tarkaanfii ulfaataa fudhatu naannoo kanarratti ammas garuu hojii guddaan kan nu eeggatu ta'uusaati waliin qindoofnee naannoo geejjibaas maaltu jira naannoo tiraafikoota keenyas maaltu jira kan jedhu kan ilaaluun dirqama ta'a waan ta'eef akka kaleessaa hin jirru borumoo kana caallee argamuudhaaf waanta hojjechuu qabnu hedduun kan jiru waan ta'eef komishiniin keenya kanarratti sirriitti karoorfatee hojjechuusaa. Hoogganaan abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaa gargaaraa Piroofeesar Amratuu Shaanqoo balaa tiraafikaa hir'isuuf itti gaafatamummaa keenya haa baan fakkeessuu dhiisnee fakkeenyummaan haa hojjennu jedhaniiru. Abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaaf poolis koomishiniin Oromiyaa akka qotiyyoo waliin lafa tokko qottuuti. Kanaaf tokko irra ariifachuu danda'a tokko immoo bora ariifata garuu lafa sana qotanii. Namni beela keessaa kan ittiin bahu sanyiin kan ittiin faca'udha jechuudha. Waliin namoota hojjennuudha waan ta'eef. Fakkeessummaa dhiifne fakkeenyummaa haa taanuun jedhan. Fakkeessuma dhiifne. Maas masalintiteen aariyaan nun basiraachin. Gaafa sana biyyatu jijjiiramaa jechuudha. Daayirektarri itti aanaa abbaa taayitaa geejjiba federaalaa obbo Mitikuu Asmaare rakkoolee balaa tiraafikaan gahaa jiru salphisuuf tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu dubbataniiru. Chigiroochuun kaxinaata ansaar iyyemazzanin maftee iyyesattu meeru. Hojiilee to'annoo dabalaa jirra badiin gahaa jiru harki 85 amalaani barana qabeenya birrii biliyoona 1.3 ol dhabneerra kun akka hir'atu hojjechaa jirra.
Adunya ralu buna ma balesun koranon adabhan sadarkato kwang kurani balaste. Ibe kesa balan trafika solanada. Balan kunisi biota gudda tajra nitiamata. Balan trafika ga ukesa morg sa detama olgam sa abu konkola charama daka koranon asarit korata imulusuti. Abanta ita geji baur measi balana man muda tukana. Salpisu gudugala eyam ni konkola chituma tienamu. Teknologin korun gaum samirkanesu. Brimilon sa galtaman adama tijari baradar biojegale. Gudugali kun namuta magala dama fishoa bahara rufanif. Gaum samirkanesun. Eyam konkola chituma kenu. Fi teknisyanota ormea dabalate na nolebro biyettira rufanis nilenjisa gidugalli kun gaumsa male yema furachuni ambisa kunimmo bala hankina gaumsa nufunittisa taus hankinonni kulkunna hoji fi ipina dirre kafe teknisyanota ibsautu qorama jirru yobade akkaharatti radebun qorofi qoramun yero fi basi himmallef nusatla jirechun tajajlamtonni komataniru complexin kamera anta uisa rakku halli jiru isa baaye salbisa yero kanarratti murtaaw garu dipina saatin add Alat ipine saat ini garu dendeti nama kursi suka na nama baik ti amma marshi toko famale kabran tin ofun dendam. Karena malis lindian nuba katajra fi rakole bron akafromu himaniru. Gibut abbabno. Gidugalli kun dallani saadi pat ogeyini sahe dunis mutannon kaban ibsanis iradid debim badun lenji totas te lenji sajala yirof mandaka kisate sajira iddona ragal fis hinju kunammo lenji atti muffi u majira tola barum sashat jazi to kona kanije chukanafu baratul biye brasa lerofani baratun tujira anafu seran buyanu kabani nufatasi sani seran dammo saatille jaramiratti numbani je gize bae dafani nu qormatan Yeronu raguban guya alkanfa sa sadit asigal lujer abamiti kumosa director gidugalichati qormanni kan kennamu hala kamera dan deggarameshi komiyo qabatelle namni kamiyu rede belalate foyesu kandandaw fi totuka arkara kara bilisatawu dandawun Hankin dah ada cuci. Hankin oge irat kaif walit tulfen jero teknologi one taif. Hankin nama nanti raja cuci batu si lenji vi mut anu oge ibi jek safi alan. Ken nama jiraj aniru. Rakko ibsan wal kabatis. Generator nanu milen itu kotu kashani tau. Binne turban tau kanin cale kesatte. Yorabele. Erga udun kun kindais rakkon ibsa furamu fi tajajilam toni uga bahaniru. Iddo aragal fis abile lenji kon kolachisa hermachisun. Oji tamajirachu himaniru bomitikun. Dallo makesa baki duwanjuru. Yero daf lafasa wal sirresine. Ful ratti garu bara gerit bajeta bara ufur ratti. Baki kormata babalisuf karura kamun. Abile lenji kon kolachiftotas raga soban lenjisu. Namota wali koramanif karabanu fi sernan gaum sufi. Yero kormata tibblande garu mulata wanjuruf. Ofe gachok kaban obumitikunu bachisaniru. Gidugale kasi balagaw. Ittisuf gayo lana wankabuf. Babalachok kawimo polisoni trafika amaniru. Kofa achitile yo kankumi kabade kufutat irredebe kompitara lalama. Akamiti iddo kamiti rakko kabai iddo kamiti nchimina kabaji adabafate. Furate gaum sang kongkolachi summa isa yeye marka kabate behe ofun isa wang gari. Kulkunan hoji fo yesa kanadamas ipina safra gidugala akasi magalo to romia tibalisuf hoje tamajrachu abbanta itage jiba romia kambikisi. Ademule de salin hogan tu tantu abbata itichati. Addi sanarrati bajeta kabani oje chula dubati kanindevi ne tawuke inya agara fula duratis. Kana ho romia ke satibaballisufi kan standardin sa egate oje chula kaninugara fula durati kayo nukam.